Eeganaa Abuu Bakriin gatii hiiqe jeeni. Amma saffii walakkaa dhaabbatutti jeeyya. Sallallahu alaihi wasallam ra'uuf rahiimiin ol dabre jeeni boo. Akkasi salaate jee. Ogguma salaatarraa bahe ni jeeni. Yaa Abbaa Bakrii maaltu si dhoorke? Hoggaa zig jettee dhaabbachuu hoggaan si ajaje jeeni. Abu Bakriin ni jeeni. Ilma abbaa Quhaafaatiif waan fakkaatu jeeni. Sallallahu alaihi wasallam ergaa Rabbii fuuldura dhaabbatee salaatuun jeeni. Sallallahu alaihi wasallam ergaan Rabbiitis ni jeeni. Jarana isinoo maaliifiin isin arke jeeni. Harka dhawinsa heddummeessitan jeeni. Namni waatti dhufan jeeni. Salaata isaa keessatti jeeya. Haa subhaanallaa juuhi jeeya. فإنه شأني إذا سبح تقوى تسبيح قد جيني. Iltufita millachuun ni godhama ilee gara isaa hoggaa subhaanallaahi jaanii maa harka tumtan jarana jeen duuba. Bar harka dha'uun mukhtassun linnisaa'i dhalaa qofaaf qopxaawaadha dhiirti garteen qabdu jeen duuba. Kunoo akkana jechuudha jechaadha jeeyya. Tole. Sallallahu alaihi wasallam nabi rabbi hogguma dhukkubaan ulfeeffame jee qaala ni jee jee gandi duruu salaate ee yaa ergaa rabbi suma eegu jiran jennee ni jee ni jee jee mee bishaan naa naqaa jee saafaa keessa yaa ni jette Aishaani fafa'alnaa ni naqneefi ni dhiqatee fazaaba ni seenee liyanuu aka'utti seene jeeni gaggabni irra godhamee ammaas ni bayifate jeeni ni jeeni namni duruu salaatee hijaaya lakkii jenneeni suma eegu jiran yaa ergaa rabbii ni jee duuba mee bishaan naa naqaa fil maqdabi fil miqdabi jeeni boo saafaa keessa naa naqaa jennaan qaalat ni jettee yaa akkasin naqneefi faqaada keessa gad taa'e ni dhiqatee eeganaa ni seene jeeni ka'utti ammaas gaggabni irra godhame taraa sadaffaadha jeeni eeganaa ni wayyaawee ni jeeni namni duruu salaatee lakkii jennee si eegu jirayya yaa ergaa rabbii jenneeni ni jee haya bishaan naa naqa ammaas fil miqdabi jennaa ni jeeni Saafaa keessa naa naqaadha. Ni taa'e jeeni. Ni dhiqate. Eeganaa ni seene jeeni. Ka'utti fa'uqmi alee irra gaggabni godhame jeeni. Eeganaa ni wayyaawe. Ni jeeya. Namni duruu salaate. Laa lakkii hum yantaziruunaka si eegu jiran yaa Rasuulallah yaa ergaa Rabbii jenne yaa. Haala warmi tattaa'u masjida keessa jeeni. Sallallahu alaihi wasallam nabi afachu jiran jeeni. Salaatul ishaa ka boodaa wajji salaatuudhaa jecha jeeya. Sallallahu alaihi wasallam. Ifi jibbaan nabiin ni ergate jeeni. Gara Abbaa Bakriitti ergate namaan salaati jechuudhaan. Ergamaan sanitti dhaqee Abuu Bakritti ni jeeni. Sallallahu alaihi wasallam ergamaan Rabbii si ajaja. Akka namaan salaattu si ajaja dhufteeti kottu jeen duba. Faqaala Abuu Bakrin Abuu Bakrin ni jee. Kaana ni ta'e rajulan gurbaa raqiiqan qalbii laafu jee. Yaa Umar keenya. Hooggantanarraa salaachise. Salli binnaasi namaan salaati jeen duuba. Umar ni jeeni siitu tanatti haqaa waa si bira kutuu hin danda'u atummaan deem salaachisi jeen duuba. Akkasitti Umaris jalaa didee fasalla Abu Bakrin Abu Bakrin gartee dhaqee salaachise jeeni. Ayaadha ni salaateen tilkal ayyaami guyyoolee hanga ergamaa dhukkubeessan jeeni. Afaan hadiisaa duraan dabree jira jeen duuba. Sallallahu alaihi wasallam. Anna allati sallaa bi salaatin. Salaata zuurii sun salaanni zuuriidha. Sarraa Shaafi'i bi annahu alayhi salaam lam yusalli binnaasi fi maradi mawti illa hazihi salaata allati sallaa fiha qaa'idan faqat. وأما ما قاله بعد من أن الصبح أخذا من حديث في ابن ماجه وأخذ رسول الله القراءة من حيث بلغ أبو بكر فمردود بأن ذلك معمول على أنه عليه السلام لما قرب من أبي بكر سمع منه الآية التي كانت انتهى إليها لأنه كان يسمع منه القراءة يسمع منه القراءة السرية أحيانا كالنبي صلى الله عليه وسلم. وعنها رضي الله عنها حديث صلاة النبي صلى الله عليه وسلم. حديث صلاة نبي ربي جي في بيتي من ساخي سكن صلاة جي حال لكم ستاتين تقدم دبر اجر جي رواية غيزتي نجي جي وقا إمام نتاي صلاة isinis ta'a salaata. Haza mansuukhun kunis nasakhamee jira bimaa waqaa alayhi salaam fi maradi mawti sallaa jaalisa wannaasu khalfahu qiyaaman. Nabiin taa'ee salaatee ormi duubaan dhaabbatee salaate walam yaamuruhum bilqu'uudi tattaa'an hin jenneeni kanaatu nasakhee jaa. عن البراء رضي الله عنه قال ni jeeje كان رسول الله sallallahu alaihi wasallam rasuul rabbii ni tahee إذا قال maal jette? إذا قال سمع الله لمن حمده Hogguu sami Allahu liman hamida kajuu ta'e لم يعني أحد منا lam yahni ka gad hin gombamne ta'e ahadun minnaa tokkoon gartee nurraa ta'e ka gad hin qabne ta'e jee duyda isaa jee حتى يقع النبي sallallahu alaihi wasallam hanga nabiin rabbii bu'utti jeeni sujuuda haala ta'e. ثم نقع سجودا بعده Eeganaa isa booda sujuudaa buuna jeeni. Adabni nama maamuumaa imaama boodarra wajjiin hin sharra kan imaamai gara booda aanuudha jeen duuba. عن ابي هريره رضي الله عنه عن النبي sallallahu alaihi wasallam qaala nabiin ni jee اما يخشى احدكم sa tokkoon keessan hin sodaatu jee او الا يخشى احدكم أو takkaa'uu jee alaa yakhshaan sodaatu jee ahadukum tokkoon keessan اذا jee رفع راسه قبل الامام hoggaa imaama dura mataa ol fuudhee fiigu jee ان يجعل الله راسه راس حمار mataa isaa mataa wadalaa rabbiin godhuun sodaatu jee او يجعل الله صورته صورة takkaa suuraa isaa suuraa wadalaa godhuu garteen sodaatu jee lakkisaa tattaa'a jee. عن انس رضي الله عنه عن النبي sallallahu alaihi wasallam masqiin ummata kana keessatti argamuun siidhaatiis waa dhorkaan qabu jechuudha jee abboleessoo. قال Qaala ni jee اسمعوا واطيعوا isma'uu dhageeffadhaa qaalii imaamaa waaxiyuu jennaan qaalii godhaa jee. وان استعمل عليكم حبشي وإن استعمل yoo daanyaa ta'e عليكم isinirratti حبشي jennaan namni warra habashaa tokko jee ان راسه زبيبة kan mataan isaa firii zabiibaa fakkaattu jee firii inabaata goggooyte jee. عن ابي هريره رضي الله عنه ان رسول الله sallallahu alaihi wasallam kaana ni ta'e jee qaala ni jee يصلون لكم yusalluuna lakum isiniin salaatti daanyonnini فان اصابوا فإن أصابوا yoo gartee sunnaa gaxxaman فلكم sawaabni isiniif isini jiraa jee وان اخطاوا yoo dogoggoranii immoo karaarraa isinii maqanii akka malee salaatan فلكم falakum jennaan isin maamumtoota salaanni keessan isiniif jira وعليهم dogoggorri isaan irra lakkaawama jeeni. Imaamni yoo karaarraa maqe itti gaafatamaan isaati isin salaanni keessan guutuudha jeeboo. عن ابن عباس رضي الله عنهما Duuba tanaafoo yoo namicha balleessu agarte duubaanni salaatta lakki yoo khaxaa dalagan salaata isaanii keessatti fakkeenyaaf hadasanii faa wayii agartaare falakum sawaabni isiniif jira waaleem khaxaan isaanii irratti oduu ammalee salaachisuun isaaniitiisi. Jee عن ابن عباس رضي الله عنهما Tole. حديث مبيته في بيت خالته تقدم. Hadiisni buluu nabi mana Abu Ibnu Abbaas keessa taqaddama dabree jira. في هذه الرواية قال Riwaa tana keessa qaala ni jee ثم نام eeganaa ni rafee jee نفخ amma warsu jee. وكان إذا نام نفخ Summa taal muazzinu muazzinitti gartee dhufee jee فخرج ni bahee jee. فصلى ولم يتوضأ فصلى subiin salaate ولم يتوضأ waa wudu'anne jee ولم يتوضأ waa wudu'anne لأن عينيه ijji isaa lamaa ينامان ولا ينام قلبه فلا ينتقض وضوءه بنومه مضطجعا ولا يعارض هذا حديث نومه في الوادي laga keessa rafee hanga aduun baatutti لأن رؤية الشمس من وظائف البصر إلى القلب جانب. عن جابر بن Maaliif gaafa san duuba kunoo.